Walaloon siif qaba walala akka dammaa meenaaf qalbeeffadhaa Oromoon koo amma keessumaa kan qabdan armeedhaaf jaalala ishee nama baattee namaaf laattu gala kanaan nan siif laattu qabeedhaan budduuqxe galma geessa jettee safuudhaan gugguufte imaanaa armee koo akkamiin qabadhu nan dagadha seetaa dhugaa hin dagadhu akkaman dagadha ishee gaafa roobaa yeroo natti uffistu sirra yaa'ee coba. Cabbiin waqaramaa of dura na buuste daandii eertuu sana narra seenaa tulte dhugaadhaan armee koo deddeebiidhaan kaase waanan godhu dhabeen imimmaan lolaase ishee na aammattu yaaddannoo kee keessa kanaaf lapheen koo deddeebiin odeessa armee ati anaaf bu'uura jiruu koo buliinaaf jiruu adaraa tiruu koo yaa jaalala armee na boqochiisuudhaaf kan fe'isa baattu kan mudhii hidhattee dhala isheetiif laattu. Ati dargaggeessa narraa deemin jenne qooda dhabuu ishiitii dhala ishee hin ganne maalumaa nan ibsaa armee jaalala kee si'iin dhaadachuudhaaf nan ta'e dhala kee dhiphinaan na deessus gatii nan gaafanne silaas omaa fiduu anarraan baafamne garuu maalan jedhaa osoo hawwii hin taate osoo garaan koo immoo armee kiyya baate silaa nan gammadaaf tasaa lafan kaa'u halkan qofaa miti yeroo aduun ba'u ammas haa dheeratu malee umuriin kee. Oolmaan kee siin baasaam ani soo mucaan kee adaraa armee koo naaf ta'i daa'ima siif jedheen jiraadha armee sittan hima imimmaan kee sana ishee gaafa dhabde daa'ima koo jettee lafaaf jirma qabde imimmaan haqacha mandararra joorte kanaaf har'a armee na dhala keen koorte ganaa bashannan ta'a addunyaa kanarra oolmaan kee hobahee hin dhumu anarra yaa armee. Yaa armee nan boona maqaan kee gonfoo koo narraa calaqqista taate mallattoo koo dhugaan kan jaallattu yoo taate armee kee mee ishee godhii darbi jaalala armee kee ishee si'iif taate yabalaaf boqonnaa silaas waa'ee armee leellisuudhaa qabnaam galatooma.